ወይ ጨውባላ ወላሂ እዚህ ነው ማድረው። አላህ ተርጊዝ ነው ማድረው። እንዳነካኝ እጨዋለሁ። ሌላ ነገር አረገኝ ብዬ ወላሂ ሙጫና ሮፋኒስ አንቺ እንጂ አልወጣም ቁጭት ወላሂ ብዬ ነው የምጮህ። ምን አገባኝ wallahi jirtu garu warra akka qofataa ittannu wal fuudhee baal akka ijoollee daa'ima wallahi girgiddaatti jetteetu lafatti maxxantee haftee baal ayyuu waan mucaan hin dafki anayatu gudite wallahi finjaan arjaatiin olituun golfu gudinu goote wallahi gara dhumaatti ilaaltaniittu maaloo fi lafiitti xiqqoo kaan ijoollee baay'een viidiyoo ilaaltaniittu dhugaa rabbii gudii gootetti taphattee dhugaa rabbii ani biraankii gochaattiin see mucaanidha aga dhumaatti dhaggeeffadhee Pranki dan ani beektanii pranki ammaa jetti yenna osoo prankiin jedhin viidiyoon dhumatee dhuguma goote far mucaanis maaliif didee hin bulchu silam kaameraamaaniin hin gubate qirra siyattiin qaba wallahi viidiyoon danda'e hin dalagu viidiyoon hin dalagu wallahi yeroo sadii yeroo afur viidiyoo banadhee ofirraa gube wayyaa kolfaan marmaan fitta dhugaa rabbii wallahi sabbaa kiyyaallee xaa dhugaa rabbii ayyuu maal hojii keenyaadhu maan nu salphiftamaa nu qaanesita mucaan mana nyaatu dhugaa mucaan obsa qabaayyuu wantu tokkootiin reebee gadi baasa garuu manni isaa kifilii baay'ee qaba hooti maal rakkoo qabate balbalan xiqqoollufu mucaan maal kaatee wannoota jetti kaatee iddoo sirree isaatiin nattu kaameraamaanii wajjin iddoo tokko bulee ayyuun iddoo tokko haa bultu silaa kifiliin baay'eedha mucaan mana keessa hin galu torbee tokkotti ayyuu akka itti jaalala ibsatu ayyuu miira kee of hin qabattu yoo jaalala isaa fi akka qabdu hin beekta miti miira kee hin qabattu amma akka ittiin dhuguma ofitti si butaa ayyuu dhugaansi akka itti ofitti si butaa amma jalqabu badattu nyaggootee akka itti qabdee jechuudha mucaan sodaata mucicha mala qabeessa wayiiti si jammar hin beekama fuula isaarraa mala qabeessa garuu jechuu jalqaba kana ayyuu yoo jaallatte miira kee to'achuu qabda bar waan inni siin jedhu godhuu qabdaa maaliif ajajamuufi qabda isa mo'achuufi yookaan immoo akka inni si jaallatu gochuuf innis lau si jaallateera utuu si jaallatu baate kiraa'ee manaa siif hin kaffalu garuu jechuudha miira kee to'achuu qabda bakka of qabu qabda of qabdee amala kee sirreeffattee amala qabeessa wajjin jiraachuu qabda jammar malattee hin kaf goote ana nyaata poolisii waan mul'akee maaloo viidiyoo taanu nuu fida bo'uun hin oolu mucaan bo'uunsaan oolu dhugaa rabbii an kan jedhu yuutuubii mucichaa liinkii kee jala nuu kaa'e ayyuu dhugaa rabbii qoy koomentii jalatti barreessaaf liinkii jala nuu kaa'e yuutuubii mucichaa dhugaa rabbii maaloo ayyuun nu fixxe kaa jammaru malattee kanaan dura saayidoo dhaate bara keenyaa dhuddi amma immoo gadi hin boote ana irra caalaa kan na kofalchiise kan marumaan na dhukkubse girgiddaatti ejjette bara gaafa mucaan ol fuudhu girgiddaatti ejjetteetu akka hin sochoone gootee jechuudha ana ineen abbaatti ana nyaatu egaa danda'ii ka ayyuu ko akkasiin godhin dhugaa rabbii maaliif jennaan jaallattee waan ta'eef amalaan qabadhu inni gaafi jaalalaa si haa gaafatu inni si jammar otoo hin beekin iyyuu si jaallatee jira waan ta'eef ati immoo dirqama jechuudha to'achuu qabda baqa miira kee to'achuu qabda malee asii gadi poolisii loqatte bakka soofaatee teesseetu ani siree kanaan dura isinitti ni manne daawwattootaan akkatte an kanaan dura isinitti ni manne jaalladheen jira
eessan lixaa dhugaa rabbiin odaf kennu. Wallahi rakkoo kana irraanfachiifte rabbiin umurii si dheeressu malee dhugaa rabbii rakkoo na irraanfachiifte yeroo meeqa deddeebi'e. Wallahi sabboontuudhaan ilaalee xuureetanii itti deebi'ee haadha kootiin ilaale dhugaa rabbii yuutuba lamaa hin ilaalee dhufee. Maaliif jennaani bakka gara dhumaa sana natti tole. Maalitti bakka ani jaalladheen jira na tamacha'ee jira gurbicha. Naaftee jira sinitti madheen jira itti ifuma baafteera ifuma. Silaa tasgabboofteetu yeroodhaan naxxee sa'aatii lama geessu sireen qabaddu jedhe sana qabattee bultee silaas kaameraa maanii wajjin sireen qabattu kaa kifilii tokko nu kenni inni kifilii kee haa bulu kaameraa maaniini kifilii kee haa bulu anaa kifilii tokko naa kennaa jettee malaan qabatti malee mucaan miira to'achuu dadhabdaan dhufee si wannoo sin godhu maali dubartiidhaa silas maalin si godha itteeni beektaa mucaan of shakkee qabattee sodaate fakkaata halkan irriba keessa kaate iseensi wajjin hin bulaan jenneeni barsii wajjin hin ciisan jenneen kifilii tokko naa kennaa inuma sodaate kutfite kola. Waan argine wanta akkaan argine dhugaa rabbii wanta akkaan argine jechuun rifaatu addaa rifate dhugaa xibba qaban sitti waaman poolisii sitti waaman poolisiin irra beektaa adeetteen. Tokko sodaan nanna seerra hin jiru kan dhugaa rabbii sodaan wanta nanna seerra hin jiru kun dhuguma leenca dhugaa ani wantiin jechuu barbaadu ayyuun guddachuu yoo barbaadde ijoolleen Oromoo keenya nama guddistu mucayyoon kun akkuma isin argitan nama bashannansiistii nama kofalchiistii jechuu dhugaa dubbachuu fi ijoollee warri sodaa waan nama kofalchiisu jaallatu ijoollee warra kan keenyaaf waan nama boosisu jaallatu. Warri sodaa waan nama kofalchiisu jaallatu ayyuun kun ishee nama kofalchiistudha ishee nama taphachiistudha dhugaa rabbii siireesii dubbadhaan ayyuu keenya afaan Oromootti matteen dubbatin wallaahi Oromoon keenya nama guddistu utuu saba biraati yuuna sabiskiraabiinsee 100 ol galeera Oromoon keenya utuu sabiskiraabiin godhin nama daawwatti bakka sitti naafti yoo tillee biraa tokko gadaanaa jiraate yoo guyyuu biruma biyuun kee ol ka'ee guddatee sitti naafti Oromoon garuu sabi biraa waliin naafani wallaahi wal guddisuu. Ani ittanima keessaan dhugaa rabbii afaan Amaariffaatiin hojjettu Oromoffatti mattee hin hojjetin maaliif jennaani ijoolleen Amaariffa daawwatanii yeroo hundumaa Amaariffaan hojjeta illee dhufanii koomentii barreessaniif jiru dhugaa rabbii isaan baranii jennaani wallaahi wal ilaalanii dhufaniitu ishee guddisuu jechuu waggaa meeqa kunoo sabiskiraabii naa godhaa ittee isin kadhatti kunoo akkasitti isin bashannansiistii akkasitti isin kofalchiistii jechuudha dhugaa dubbachuu fi ani ittanima keessaan illee afaan Amaariffaatiin hojjettu ayyuu dhugaa rabbii. Afaan Amaariffaatiin yoo guddatte sabiskiraabiinsi amma guddata mucayyoo tokko koomentii tokko faarraa jirti ishee daqalaan Amaariffa illee hojjetti Amaariffa jalaa mucayyoon sun hin dhibdu jecha footoo fiqir irra keewwattee jirti diraamaa Amaariffaa warroota karuutaafaa warroota diraamaa Amaariffaa hojjetu jalatti koomentii barreessiti mucaan suni laayikii illee suuta rabbii hin fudhattu jechuu koomentii babbareedaa nama barreessiti jechuu isheen dhuftee ilaaltee jirti ayyuu dhugaa rabbii hedduu tokko gammadee gaafa mucayyoon sun dhuftee ilaaltu. Maaliif jennaan nama jajjabeessu ijoollee warra Amaaraa jechuu dhugaa rabbii kanaafuu afaan Amaariffaan hojjettu mucaanillee afaan Amaariffaa danda'a waan ta'eef kana barbaadan akka isheen guddattu barbaada dhugaa rabbii Oromoon keenya nama guddistu.